Qaamoleen hawaasaa garaa garaa magaalaa gobbaa haala yeroo fi nageenya irratti konfiransii ta'an. Hirmaattoonni marichaa sumnoota badii warreen nageenya uummataa hin barbaanne Oromoo addaan qooduun uummata walitti buusan tokko tokko ofirraa qolachuu qabnaa jedhan. Hirmaattoonni kunneen olaantummaa seeraa kabajamuu qabas jedhaniiru. Hiriira nagaa kana keessatti namni kallattii addaatiin fedhii dhuunfaa isaa galmaan gahachuudhaaf deeme ollaan ollaa isaa akka shaqu wal taasise jechuudha. Oromoon teennata musliimaatiif Oromoo kiristaanaa yookaan immoo amantaa garaa garaa qaban waaqeffatas haa ta'u qoqqooduudhaaf wanni kun. Nageenya keenyarratti waan tokkoon duubatti deebi'uu hin qabnu ka ijaaran san daran cimsaa hanqina qabu keessaa sirreessaa. Cimina qabnu keessaa cimsaa hidhachaa haa deemnu. Manneen amantaa tokko tokko keessatti meeshaalee waraanaa dhoksuun alaabaa heera biyyattiin heeyyamni hin kennamne qabatanii ba'uu fi siidaan Haji Adam Saaddoo dhaabbachuu dhabuun gaaffilee furmaata barbaadan ta'uu kaasaniiru. Dhagaa bu'uuraa wanta kanaa lafa nu keessanii tokkummaa sabaaf sablammii as keessa jiru. Kanallee irratti nu mirkaneessitanii akka deemtan. Ka'umsi balaa inni guddaan akka wallaala kiyyaatitti ka'anii fudhadhu waa'ee alaabaa kana. Waa'ee alaabaa kanaa mootummaan kun irraa dhaabuu hin danda'u. Miidiyaaleen biyyattii tokko tokko seera hordofanii deemuu akka qabanis dhaabaniiru. Miidiyaaleen tokko tokko miidiyaan kunniin miidiyaa kanarrattis uummata Oromoo irratti duula labsa duula jibbiinsaa. Miidiyaan nu arrabsa saba kana arrabsa. Miidiyaa qabnu miidiyaa sadii qabna miidiyaa sanaan kana ija jaamsaa jiru. Marii kanarratti argamuun hawaasa kan mariisisan sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaan misooma baadiyyaa Dr. Girmaa Amantee yeroo rakkin uumamutti hawaasni mootummaa waliin ta'uun nageenya isaaf tokko ta'uun dhaabbachuu qabaa jedhan. Waan bu'uuraa irratti garuu waan Oromummaa irratti waa'ee tokkummaa Oromoo irratti garaagarummaan tokkollee jiraachuu hin qabu. Olaantummaa seeraa irratti araaramni tokkollee jiraachuudhaan qabu. Haaluma walfakkaatuun magaalaa Walisootti mariin dhimma yeroo irratti xiyyeeffate dubartoota magaalichaa faana taasifameera. Tumsa nageenyaa fi misooma yeroo ammaa jiru kana milkeessuuf nuti dubartoonni mana keenya irraa eegaluun nageenya biyyattii keessatti buusuuf hojjechuu qabnaa jedhan. Karaa fuulduraatiif akkamitti dargaggoo keenya qabannee ofii keenyaaf naannoo keenyatti mana jireenya keenyaa keessatti barattoota keenya gorfannee nageenya keenya eegganna waan jedhamu ukkaasuun barbaada. Nina bukkee jiru lammii kooti. Haarrillee barcii qabatu yookaan xuurii qabatu lammii tokko wal qooduu hin qabnu warreen nu qoodanii deeman ammas iftoominaan dimookiraasiin tokko yookaan mootummaan sirriitti warreen kana warreen shiraa akkanaa xaxaa jiran ifatti nu baasee warreen akkana gochaa jiran. Kantiibaan magaalaa Walisoo Aadde Kaabbaa Mabraatu uummanni Oromoo yeroo imaanaan biyya harkaa jirutti wantoota xiqqoon wal kuffisuu hin qabu. Kana furuufis dubartoonni tokko ta'anii waliin hojjechuu qabnaa jedhan. Wal dhaggeeffachuu qabnaa, wal hubachuu qabna waan ta'eef kanarratti dubartoonnis akka dubartootaatti wal hubannaadhaan akkamitti ijoollee keenya gorsinaa, ofii keenyaaf akkamitti hirmaannaa. Maal gochuu qabnaa kan jedhu kana mareechuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef.